kanaaf maatii Waaqayyoo ijoollee qulqulluu Mikaa'elaa ijoollee qulqulluu Gabri'eelii gaabbii jechuun kennaa Waaqayyoo deebisanii argachuudha waan ta'eef Waaqayyo cubbuu kan hin jaalanne Waaqayyoon cubbuu jaalata hin jaalatu Waaqayyoon cubbuu kan jaalanne yoo ta'ullee cubbamtoonni garuu cubbuu isaanii irraa deebi'anii kennaa isaan irraa akka argataniif ni yaadama. Kulgisee ni yaada. Jaalalli isaa kan dhugaa waan ta'eef. Innis ilmaan namaa isa cubbamaa ta'eef kan fannoo irratti mul'ateedha. Jaalala isaa baay'ee irraa kan ka'e fedha garaa kootiin isaan nan jaaladha jedha. Fedhii garaa kootiin, fedhii keessa kootiin maallan godhaa isaan nan jaaladha. Jaalala namaa laalamee har'a. Yoo tokko si jaalatee lammaffaa irratti si jibba. Yoo tokko haa isiin jedhee lammaffaa irratti haa isiin hin jedhu. Tokkoffaa irratti si dubbisa lammaffaa irratti si hin dubbisu. Faayidaa xiqimii qofa dhalli namaa har'a kasirraa barbaadu faayidaa qofa. Yoo qabaatte malee sin jaalatu. Hiyyeessa yoo taate sin jaalatu. Yoo beelofte sin jaalatu. Yoo daarte sin jaalatu. Yoo qabaatte bichaa si jaalata. Jaalalli Waaqayyoo garuu akkasii miti. Jaalalli Waaqayyoo garuu birriidhaan hin madaallamu. Jaalalli Kiristoos garuu bifaan hin madaallamu. Jaalalli Waaqayyoo garuu wal beekumsaan hin madaallamu. Kanaaf nutis maatii Waaqayyoo nutis osoo isa yakkinee jirru akkuma nu jaalate yoon kan immoo baay'een yoo nurratti raawwatame illee wal jaalachuun akka nurraa eeggamu jaalala isaa kun hubachiisuun barbaachisaadha jechuudha. Waaqayyo akkasuma cal jedhee nu jaalate kana nutis wal jaalachuun barbaachisaadha. Namoonni baay'ee wal jibbinu jiraachuu mala. Waliin dhaggeeffanne jiraachuu mala. Kiyya bichaan maaliif ta'uu dide warri jennu jiraachuu dandeenya. Kiyya bichaa kan jiru nama miidha. Kiyya bichaan nama miidha ijoollee. Kan namaa dhaggeeffachuun barbaachisaadha. Obboleettiin koo maal jedha obboleessi koo maal jedha jechuu sirra jiraata. Fardi kophaa fiigu collee of se'a Oromoon. Fardi kophaa fiigu collee of se'a. Kophaa fiiginaa. Fuulduraa fi duuba kee ilaalladhu. Jireenya gaabbii keessatti cimi. Kanaaf isa kana gochuun barbaachisaadha. Inni torbaffaan gaabbii jechuun hidhaarraa hiikkachuudha. Namoonni gaabbii galtan hidhaarraa of hiiktaniirtu. Hidhaarraa hiikkamtanii jirtu. Namni cubbuudhaan jiraatu hidhamaadha. Namni gidiraadhaan jiraatu hidhamaadha. Namni maqaa namaa kaasu, namni nama haamatu, namni namarra oolu, namni mana amantaa waqqasu, of waqqasu, hiriyoota ofii waqqasu hundumtuu hidhamaadha. Namni hidhamee akka barbaadetti socho'uu fi hojii hojjechuu akka hin dandeenye, namni cubbuudhaan qabames hojii qulqullummaa akka hin raawwanneef daabiloosiin kan hidhamedha jechuudha. Hojii gaarii, hojii Waaqayyoon jaalatu, hojii qulqulluu Mikaa'elaa jaalatu hin hojjetu waan ta'eef. Kan hiikkachuu kan danda'u yoo qalbii jijjiirratti qofaadha. Kan isa hiikus aangoo hidhuu fi hiikuu kan laattameef luboota biraadha. Namni isaa seenuun kan gaabbii galuu kan danda'u luboota biratti yookaan qeesota biratti. Abbootii Waaqayyoon lafa nuu kaa'ee kaahinaatota qofa biratti. Namni nama dhuunfaa biratti miti inni isaa galamu mana Waaqayyoo deemaniiti. Kan bilisummaan dhugaa namaaf laatu Waaqayyoon qulqulleettiin durbee Maariyaam irraa fooniin kan dhalate namoota gabrummaa fooniin gadadoo lafarra jala gadadoo lafa jala baasuuf osoo hin taane hidhaa cubbuu gabrummaa daabiloos jalaa nu baasuudhaaf warri booji'amtan akka gadi dhiifaman labsuudhaaf. Kanaaf gabrummaa sirbaatee warri qabamtan keessaa baha. Gabrummaa wal qoqqooduutii warri qabamtan keessaa baha. Gabrummaa nama hamachuutiin warri qabamtan keessaa baha. Gabrummaa qabeenya namaa saamuu keessatti warri hirmaattan. Gabrummaa wal kassasuu, wal naaquu, wal tuffachuu gabrummaa akkanaa keessa warri jirtan
keessaa of baasaa isiniif fayyadu waan ta'eef. Kanaaf gaabbii galuun hidhaa cubbuutirraa hiikamuudha. Waaqayyoon hidhaa cubbuutirraa nu haa hiiku. Maatii Waaqayyoo inni xumuraa gaabbii jechuun hirriiba cubbuu keessaa dammaquudha. Namni gaabbii galee hirriiba cubbuu keessaa dammaqe jennaan hirriibni cubbuu maalinni osoo beekanuu tsoomuu dhiisudha. Hirriibni cubbuu maalinni osoo beekanuu cubbuu hojjechuudha. Hirriibni cubbuu maalinni osoo beekanuu hiriyaa ofii alaaffatanii nyaachuudha. Osoo beekanuu jechuun osoo beektuu osoo cubbuu ta'uusaa beektuu cubbuu deebistee raawwachuun ofii isaatiiyyuu cubbuudha jechuudha. Kanaaf hidhaa akkanaatiin warri hidhamtanii jirtan Waaqayyoon keessaa isin haa baasu. Inni xumuraa 8ffaan hirriiba cubbuu keessa dammaquudha. Hirriiba cubbuu. Cubbuun jireenya hafuuratiin muguu waan ta'eef cubbamaan iddoo itti kufee bakka jiru hin beeku waan ta'eef gaabbiidhaan dammaqsuun barbaachisaadha. Namni cubbuu hojjete bootaatti kufee hin beekamu. Waan inni hojjete hin beekamu. Hojii dalgaa inni hojjete hin beekamu. Qulqullichi Phaawulos Roomee boqonnaa 13 lakkoofsa 11 irratti akkas jedhe. Saba warra Roomeetiif kan barreesse qulqullichi Phaawulos boqonnaa 13 lakkoofsa 11. Yeroon kun yeroo itti hirriibaa dammaqnu isin irraa jiru ta'uu beekaayeedha. Yeroon kun yeroo itti maal taanu hirriibaatti dammaqnu. Kaaka hirriiba keessa warra jirtan warri ganama osoo beektanuu waldaan kadhannaa qabaachuusaa manni amantaa kadhannaa qabaachuusaa ganama dhalli namaa mana kiristiyaanaa deemuu erga beektanii maaltu sirraffisaa? Hidhaa cubbuu keessa jirraa. Hidhaa ammeenyaa keessa jirraa. Hidhaa gidiramaa keessa jirraa. Kanarraa Waaqayyoon nu haa hiiku kan jedhe hirriiba cubbuu keessaa dammaqanii gaabbii akka galaniifidha. Irra deebi'ee ati yaa isa raftu dammaqeedha kitaabni qulqulluu. Yaa raftu osoo beektu kan raftu dammaqe. Kiristoos siif ibsaa jedha Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 14. Ka'i amma hoomititti rafta. Tsaloota nyaataatu hin sagaddu hin barattu maaltu si raffisuuf maali? Kanaaf hirriiba cubbuu keessaa dammaqnee akka kaan Waaqni qulqulluu Mikaa'elaa nu haa gargaaru. Inni biraa jireenya hafuuraa isa dhugaatti deebi'uudha. Namni gaabbii galee jireenya hafuuraatti deebi'ee jenna. Kiristaanummaan cuuphaadhaan kennaa ilmummaa argachuudhaan kan eegaluudha jalqaba. Foonii fi dhiiga gooftaa fudhachuudhaan kan jiraatudha. Tsooma fi kadhannaan kan eegalu gaabbiin jireenya haaromuudha. Yeroo hunda cubbuu isaatiin gadduun kiristiyaanni gaabbii galuun guutummaan isaa Waaqayyoodhaaf nama of kenneedha. Namni tokko garuu gaabbii galuudhaaf yeroo fedhii dhaban kan mul'atan laphee isaanii keessa jaalalli cubbuu kan jalqabame waan jiruufidha. Namni tokko gaabbii galaa hoo jettaniin gaabbiin galu jedhee sababa kan guuru keessa isaatti cubbuu guduunfatee jirutu jira jechuudha. Keessa isaa keessa cubbuu hamaatu jira. Cubbuu wal qoqqoodiinsaa kiyya maleen ta'u kan jedhu namni akkanaa dhiifaman qabu. Kiyya maleen ta'u maaliif kiyya ta'uu didee kan jedhu dhiifaman qabu. Sababbiinsa xiiqii deemaa. Namaanis wal lola waaqanis wal lola. Nama akkanaa Waaqayyoo irraa sinaa baraaru. Egaa maatii Waaqayyoo laphee isaa keessa jijjiiramuun isaas cubbuu isaa jaalatu sana jibbee jaalala Waaqayyootiin guutamee jireenya hafuuraa isa gaafa haaromu kanaan beekama jechuudha. Qulqullichi Phaawulos yaada garaa keessanii haareffadhaa jedha. Gaabbii galaa jechuudha. Nissaa seenaa jechuudha. Gara Waaqayyootti deebi'aa jechuudha. Kiristoos isiniif ibsaa jechuudha. Kanaaf gaabbii galuun murteessaa akka ta'e barnoota keenya guyyaa har'aa keessatti barannee jirra jechuudha. Kanaaf gaabbii jechuun gara Waaqayyootti deebi'uu jechuudha. Gaabbii jechuun gabrummaa diiyaabiloos irraa bilisa ba'uu jechuudha. Gaabbii jechuun jaalala Waaqayyooti jedhanii cubbuu dhiisuu jechuudha. Gaabbii jechuun du'aa ka'uudha. Gaabbii jechuun furtuu mootummaa Waaqayyoo harkatti qabachuu jechuudha. Gaabbii jechuun kennaa Waaqayyoo maal gochuudha? Kennaa Waaqayyoo fudhachuudha. Yoon kan immoo kennaa Waaqayyoo deebisanii argachuudha.
Gaabbii jechuun hidhaa cubbuurraa hiikkachuudha. Gaabbii jechuun hirriiba cubbuu keessa dammaquudha. Inni xumuraa gaabbii jechuun jireenya hafuuraa isa dhugaatti deebi'uudha. Isa sirrii isa qulqulluutti deebi'uudha. Inni kun maal jennaani? Gaabbii jennaan. Amma nahoon sin barsiise maatii Waaqayyoo. Amma immoo barnoota isa xumuraa. Gaabbiin kana eenyutu hundeessee? Akkamittiin hundeeffamee? Kan jedhu sana. Egaa hundeeffamni gaabbitiif sababbii uumamu cubbuuti jechuudha. Gaabbiin akka hundaa'u kan taasise sababa cubbuun hojjedhuu fi sababa cubbuu san hojjettaniiti. Kanarraa jalqabe. Isaan booda jalqabumarraa abbaan keenya Addaam cubbuu hojjechuudhaani Waaqayyo uumaa isaa gaddisiisuu isaa waan hubateef balleessaatti baay'ee gadduu gaabbee Waaqayyo biraa dhiifamaa fi araara argateera. Kanas abdiin Waaqayyo biraa Addaamiif kenname nuuf mirkaneessa jechuudha. Kanaaf gaabbiin kan jalqabe sababa cubbuutiif jechuudha. Osoo dhalli namaa cubbuu hojjechuu baate, osoo dhalli namaa gidiraa hojjechuu baate, gaabbiin hin jiraatu ture. Isaan booda gaabbiin yeroo jalqabaateef namni cubbuu hojjetaan eegale waan ta'eef isaan booda immoo gaabbiin eenyurraa eegale? Addaam fi Hewaanitirraa eegale jechuudha. Ilmaan namootaa hundaaf kan gadduu fi kan nama jaalatu Waaqayyo cubbuu keenya hunda ni baata jechuudha. Si'aa tokko dhukkubbii fi du'a isaatiin nu fayyiseera jechuudha. Kennaa kanas hincitii cuuphatiin arganneera jechuudha. Dhalachuudhaan kana booda cubbuu hojjennuuf immoo hiikoo akka argannuudhaaf maal godhe? Duuka buutota isaatiif hincitii gaabbii kana kenneera jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'umsa isaa booda aangoo lubummaa duuka bu'oota isaaf yeroo kennu hincitii gaabbiis isaan barsiiseera jechuudha. Ofii isaatiif gaabbii haa kennu malee isaan booda hawaariyaatota isaa duuka buutota isaa hincitii guddaa kenneef jechuudha. Kaahinoota isaan taasise jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 21 hanga 23 kunis cubbamoota cubbuu isaaniitirraa hidhuu fi hiikuu akka danda'an yeroo hunda duuka bu'oota isaatti dubbatuun abdii hincitii gaabbii kenneefii jira jechuudha. Wangeela Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa 19 luboonni hincitii hiikuudhaa fi hidhuu akka qabaatan isaan barsiisee aangoo isaanii kennee jira jechuudha. Gaabbiin arjummaa Waaqayyoo kan ittiin dhandhamannee hincitii dinqii ta'edha jechuudha. Gaabbiin hincitii guddaadha. Sababni isaas Waaqayyoon akkuma baatanitti afaa osoo hin jedhin irra deddeebinee akka isa yakkinu beekuus irra deddeebinee cubbuu keenyaaf gaabbii galuun barbaachisaadha jechuudha. Arjummaa isaa fi jaalala inni ilmaan namootaaf qabu guddaa ta'uu isaatirraa kan ka'e yeroo irraa yerootti gaabbii galu hundumaa Yesuus Kiristoos nu fudhata. Dhiifama cubbuu argamsiisuu yookaan cubbuurraa nama hiikuu kan danda'u Waaqayyo qofa. Waaqayyo gooftaan fedha isaatiin sirni kun karaa duuka bu'ootaa isaan yookaan abbootiin mana kiristaanaa akka raawwatamu tumamee darbeera jechuudha. Kanaaf walumaa galatti hundeessan gaabbii eenyudha? Waaqayyoodha jechuudha. Yeroo jalqabaatiif gaabbii kan gale eenyuun? Addaam fi Hewaan jechuudha. Kana barnoota keenya guyyaa har'aa keessatti barannee jirra jechuudha. Torban dhufu gaabbii bara kumoofaa keessa gaabbiin jiraayee eenyutu galaa ture? Maaliif barbaachisaa? Kan jedhu guyyaa boruu wal agarra. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqni abboota keenyaa kan ulfaate kan galatamu nuuf haa ta'u. Ameen.